ulfaataan beektoota raasu gogiyyoo dhufee dhaloota irratti nama mitinaan itti siqadhee waadaa keenyatu kakuu eegaate amman ga'utu regee beeku ofitti malee madaalaaf galee markamni jabduus du'anan oole hin shakku ergani harka sagalee cubbama ta'uu kootu beeku ofitti malee madaalaaf galee markamni jabduus du'anan oola irraafamu ergani harka sagalee dhaloonni yoo raafame mukaa qabataa dhabee ka'ee karaan dhaabadhuan deemsaaf karaa jalqabee dacheenni surgufamtee iddoo yonnaa gadhiiftee ana achumaan dhaabadhaa lafanni na keewwatee jaloota wajji miti saamtota wajji miti gabaa wajjinis miti kan konkobaasaa dhufaa haalli cabsee nambisu guddinni kootti bufaa Yesuus jira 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 Suukanneessa dhaloota jeequun dacheen yonnaa marfame waaqessuun keenya ittuma fufaa kan keenya gatiin fannootti dhume kan sa'a kan ta'an akkamiin badhu kana sammuun koo akeekkateera irraafamina borarra miti goftichi dursee dhiigaan darbee isa keessaa dhufaa isarratti of gateen deemsa kootti fufa otoo inni jirus jooree gadiin ta'u jecha isaa qofaa dhagalmaan kan naga'u abdiin egeree koo isa keessaa dhufaa isarratti of gateen deemsa kootti fufa otoo inni jirus jooree gadiin ta'u jecha isaa qofaa dhagalmaan kan naga'u argameen dhabamuu kan isatti of laate mul'ate dhokatu kan itti baqate lafa onaarratti ijoollee isaa quubsaa abdii dukkanaa inni bariisisa haalli ulfaate dhaloota dhufe abdiin yommuu dhabamu of tannuuf ta'uu daandiin jireenyaa hunda harka badee namni yommuu golamu of tannuuf ta'uu dubbate seesuu nama mitinne raawwachuu jira of tannuuf ta'uu deebi'ee dhufaa kana garasis jireenyi jira of tannuuf ta'uu haalli ulfaate dhaloota dhufe abdiin yommuu dhabamu of tannuuf ta'uu daandiin jireenyaa hunda harka badee namni yommuu golamu of tannuuf ta'uu dubbate seesuu nama mitinne raawwachuu jira of tannuuf ta'uu deebi'ee dhufaa kana garasis jireenyi jira of tannuuf ta'uu abbaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u baga nagaan dhuftanii sagalee waaqayyo laphee korra kaa'e tokko isiniif erge tokko isiniif hiruun barbaada isaatii kanatti mata duree akkas jedhuun isiniif hiraa kakuutu sirra jira mata duree jedhuun isin hiruun barbaada
seera uumamaa boqonnaa 26 lakkoofsa 12 isa jiru isinii dubbisa na duukaa ta'a. Isiyaaq biyya sana midhaan facaasee wagguma sana keessa dachaa 100 in galfate. Waaqayyos isa in eebbise jedha. Dachaadhuma sana keessa midhaan facaase. Waaqayyo kakuutu sirra jira gaafa jedhamu gaafuma uumamne nuyi kakuu wajjin uume Waaqayyo. Namni kakuu malee dhalate hin jiru. Nama uumuunsa Waaqayyo jalqabumayyuu balleessuuf otoo hin taane akka inni jiraatuufiti waadaa isaaf gale. Isiyaas keessaa gaafa dubbatu macaafni qulqulluun Israa'el dhuunfaa kooti jechuun warra ani waammadhe warra ani fudhadhe warra kan koo ta'anidha. Kanatti dabalee Israa'elitti namni bu'e agartuu kootti bu'e. Kana jechuun suma jechuun warra Waaqayyo waame keessa tokko sumadha. Nama sagalee kana dhagaa jiru tu warruma Waaqayyo waame keessa ati nama isa tokko. Israa'elitti namni bu'e Israa'el namni akkas godhe namni Israa'el irratti kan jedhu Waaqayyodha. Maalidha kun jechuun kakuudha. Iddoo biraatti immoo maal jedha? Yoo abidda keessa darbiteyyuu abiddi maal sin godhus sin gubu bishaan keessa yoo darbiteyyuu bishaan si fudhatee hin deemu jechuun kakuudha. Nuun garuu yeroo tokko elamame namni lola hin qabne hin jiru. Keessumaa immoo nama kakuun irra jirutti lolli hin baay'ata. Namni Waaqayyoon eegutti kakuun hin baay'ata. Nama sagalee qabutti lolli hin baay'ata. Nama waa qabu dhimma Waaqayyo irraa qabutti lolatu baay'ata. Haa ta'uyyuu malee garuu hin mo'amamiti. Hin mo'amatoo hin taane mo'atee darba. Namni kakuun irra jiru gabaabatti gaafa ilaallu kana fakkaata. Kakuun sirra jira taanaan lola qabdaati. Yoomiyyuu taanaan namni kakuun hin ari'atama, hin dhiibama, hin jibbama, irratti haasa'ama, irratti dubbatama. Garuu hin mo'amu. Abbaa kakuutu Waaqayyodha. Isa kakuu galeetu nama osoo hin taane Waaqayyodha. Haleluuyaa. Ammayyuu waan tokko si yaadachiisa. Guyyaa kana waan tokko si yaadachiisa. Lafa jirtanitti waan tokko si yaadachiisa. Kakuutu sirra jira. Haleluuyaa. Haalli akka jedhu miti. Dubbiin akka jedhu miti. Barri akka jedhu miti. Waaqayyo si waameera. Waaqayyo na waameera. Kakuutu sirra jira. Nama kakuun sirra jirudha. Seexanni akka jechuu danda'a. Haalli keessa jirtu akkas ta'uu danda'a jechuu danda'a. Hin badda siin jechuu danda'a. Bara lambaatu siin jechuu danda'a. Qilleensa keessa sitti dubbachuu danda'a. Lakki inni kakuu sii gale Waaqayyo amanamaadha. Kakuutu sirra jira. Ati hin baddu. Qomoo baddurraa miti kan itti waamamte. Sanyii baddurraa miti ati kan dhalatte. Jajjabina sii kenna Waaqayyo. Sagalee kana warra dhaga'aniif jajjabina kennuu danda'a Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo kan ulfaate haa ta'u. Ati sanyii badurraa miti. Qomoo badurraa miti ati kan uumamte. Sanyii badurraa miti ati kan dhalatte. Maqaan Waaqayyo kan ulfaate haa ta'u. Namni kakuu qormaata hin dhabu. Qormaata hin dhabu. Ilaa waa raawwatamuu dursa qormaatatu dhufa daandii isa kan Waaqayyo irratti. Eebbifamuu dura qoramuutu jira. Ulfaachuu dura tuffatamuutu jira. Barbaadamuu dura ari'atamuutu jira. Fayyuu dura dhukkubsachuutu jira. Jaallatamuu dura jibbamuutu jira. Eeyyee. Kana yoo godhe kana keessa yoo darbine ija kakuu keenyaa nyaal. Kan tokko si yaadachiisa. Isiyaaqi nama kakuu qabudha. Karaa abbaasaas karaa ittaanse karaa Waaqayyo nama kakuu qabudha. Waaqayyo Abrahaamu waan gaafa kakatu sanyii akka galaana baay'isaa. Sanyiin keere bakkuma isin naxxaneere lamma waan isin eebbistan eebbifamoo hin ta'u. Kanatti abaarte immoo abaaramaa hin ta'a. Kan jedhuti sagalee fudhateera Abrahaam gaafa lammii isaa keessaa ba'e. Sanyii kene bisaanii isa kanatti aansis Abrahaam keessa nama dhalateedha Isiyaaq. Isiyaaq jechuun kolfa jechuudha. Maaliif kolfame yoo jettan yeroo namni eegamutti sammuu namaan al yookiin dandeetti namaa ol yeroo ta'etti
waaqayyo gara haadha isaa Saaraa dhufe itti dubbate innan siin jedhe suni siif raawwatama akkuma jedhe sana jira jedhe yeroo waaqayyo itti dubbatu ergamaa isaa itti ergee yeroo akkaataa namaatti yookiin immoo akkaataa yaada namaatti yeroo raawwatamu yookiin immoo yeroo isaa miti waan ta'eedhaaf jaartiin iyyuu kolfan kanaaf itti Yisihaaq jedhame. Har'as waaqayyo gara kee hin dhufa. Yeroo itti waaqayyo gara kee dhufutti immoo akkaataa itti eegde yookiin immoo yeroo ati eegdetti ta'uu dhiisuu danda'a. Kun immoo namattis bitaa galuu danda'a, diinattis bitaa galuu danda'a, warra si jaallatanittis bitaa galuu danda'a. እግዚአብሔር የሚሰራ በጊዜው በራሱ ሰዓት ነው። waaqayyo kan inni hojjetu sa'aatii ofii isaatti yeroo ofii isaatti hojjeta. Kanaaf jettee ofii hin dhibbisin, kanaaf jettee ani badeera hin jedhin, kanaaf jettee ani jabeera hin jedhin, kanaaf jettee manni koo jireenyi koos badeera hin jedhin hin baddu kakuutu sirra jira. Egaa Yisihaaqi waaqayyo akkasitti hin jedhe ila macaafa qulqulluu kana yoo dubbistan kottu biyya tokkotti si ergae. Yeroo tokko tokko waaqayyo kan inni nama ergu biyya mijataa qofatti osoo hin taane biyya walaattis nama erga. Maaliif sirra kakuu jira taanaan sin biyyicha geeddaruu barbaada waan ta'eedha. Yesuus jecha tokko jedheera. Yesuus akkeere biyya mijataa biyya namni sin jaallatu gidduutti sin erga yoo ta'u jedhe too hin taane marrataaf jawwee gidduutti sin erga warra kakuu warra yaadaan qabisan. Warra wangeela lallaban san warra kan saataan marrataaf jawwee gidduutti sin erga. Haleluuyaa. Isarra sin dhaabbaddu itti dubbaddu hin lallabdu. Haleluuyaa. Obboleessa ko obboleettii ko maaf hin lolame maaliif hin jibbame hin jedhin Yesuustu jedhe marrataaf jawwee gidduutti sin erga. Warra kakuun irra jiru hin jedhe malee warra taayee oduu odeessuun hin jenne. Warra kaaniin hin jenne. Warra akka fedha isaaniitti jiraataniin hin jenne. Warra kan saataaniin garuu kakuu isaaniif gale. Haa ergamuun iyyuu malee akka isaan badaniif otoo hin taane akka isaan mo'aniif. Egaa Yisihaaq biyya geeraraa itti waaqayyo erge keessatti yeroo Yisihaaq isa ergu kana ilaala. Waan waaqayyo si jibbe tokko hin fakkaatu, waan waaqayyo isa dhiise tokko hin fakkaatu. Geeraraani lafa onaa midhaan baasee hin beeku, bokkaan roobee hin beeku. Uummanni biyya sana keessa jiraatu iyyuu baay'ee rakkina hamaa keessa jira yeroo sanatti. Baay'ee rakkachaa jira yeroo sanatti beelaan rakkinaan horiin isaanii jalaa dhumaa jiru. Rukutamaadha lafa onaa waaqayyo lafa onaa kalatti erge. Ila gaafa waaqayyo si kaa'u lafa waaqayyo si kaa'u caljettee taa'uun gaariidha. Hin baddu waan ta'eedha. Biyya waaqayyo si kaa'u caljettee humsaan taa'uun gaariidha. Haala waaqayyo si kaa'u keessatti caljettee taa'uun gaariidha. Dubbachuunis yeroo qaba. Dhaggeeffachuunis yeroo qaba. Haleluuyaa. Taa'isiin jallaan caljedhii taa'i. Akkeere waaqayyo Yisihaaqiin biyyan si ergu kana keessa geeraraa keessa calluma jedhii taa'edha. Maaliif yoo jettan galaa ta'iitii taa'edheen galaa nyaata ta'iitii kakuu baadhuuti biyya sana keessa jiraadhuutti hin jedhe. Yeroo tokko yeroo waaqayyo nu ergu yeroo waaqayyo biyya tokkotti nu ergu warri biyyichaas waan nu kabajan nutti fakkaatu hin galuuf otoo galeef immoo sila harka irratti si baatu. Mannati keessa waaqayyotti si erge kuni otoo galeef immoo sila harkatti iyyuu maachuu himiti otoo kanarratti iyyuu waa si ijaaranii gaariidha. Waan hin galleef garuu si jibbuu danda'u si ari'achuu danda'u waa siin jechuu danda'u dullaan sirratti ol ka'uu danda'u jechaan sirratti ol ka'uu danda'u ati garuu obsi. Haleluuyaa. Siin garuu kan sirra jiru yakabbaree kidaan balaashaan laa yaalle yakabbaree kidaan. Haleluuyaa. Sirra kan jiru kakuu ulfina qabeessatu sirra jira malee kakuu badisaa miti kan sirra jiru. Dhagaa jirtu yakabbaree kidaan kakuutu sirra jira. Achuma keessa taa'edeen hamma guyyicha ga'utti achuma taa'edeen ilaala Yisihaaq waan baay'ee keessa darbe namoonni mandarichaa keessa jiranii isaaf hin tole
Lammata Isiyaaqiin biyyicha hin beeku. Sadaffaa biyyichi biyya lamatti tolu miti yookiin immoo biyya eebba qabu miti biyya bokkaan hin roobnedha. Inda'uun nama beekuu dadhabuu isaarraan kan ka'e biyya wallaaluu isaarraan kan ka'e haadha manaa isaallee amma haadha manaa koo miti jedhutti ga'eera siyaan. Ilaala kakuun gatii nama baasisa. Kakuun sirra jiraannan gatii si baasisa. Kakuu qabda taanaan gatii baasuu qaba. Kakuu qabda taanaan waraansa cimaa qaba. Garuu gatii qaba. Waa gaalu. Gatii qaba. Gatii qaba siin jedhe. Gatii qaba. Gatii qaba. Ari'atamus jibbamus qaba. Naangaaf tokko namoota biyya sana keessa jiraatan keessaati haadha manaa Isiyaaqiiniti fudhachuu barbaadan. Mootiin biyya sanaa haadha manaa Isiyaaqiin baay'ee waan bareedduuf baay'ee waan bifa qabduuf itti mammari'ate biyyi sun. Isiyaaqiin garuu kan inni obboleettii kooti jedhuuf haadha manaa isaatiin sababii sodaateen malee itti tolee miti. Otoo haadha manaa koo hedheeti hin dhaabu. Haleluuyaa. Biyya ati keessa jirtu sii ta'uu dhiisuu danda'a. Iddoo ati jirtu sii ta'uu dhiisuu danda'a. Haleluuyaa. Wanta irra jirtu sii ta'uu dhiisuu danda'a. Obsi obboleessa koo hin baddu kakuutu sirra jira. Kakuutu sirra jira mooko. Kakuu cimaatu sirra jira. Kakuu dhiigaatu sirra jira. Waaqayyo inni si waami amanamaa. Inni mana kee waami amanamaadha. Inni jireenya kee waami amanamaadha. Ennaan otoo Isiyaaqiin haadha manaa isaan wajjin jiraatu arganii baay'eenaan namicha maaliif nutti hin himne seenuu haadha manaa keetti ittiin jedhe mootiin. Namni nu keessaa waan baay'ee yaadee jira. Namni ishee kana fuudhuudhaaf jedhe yoo jira. Maaliif kana nuun jette ati jennaan kana jechisiise sodaadhee malee waan biraa miti. Kakuu baatanii sodaanis jira. Kakuu baatanii ari'atamuunis jira. Kakuu baatanii waan baay'eetu jira. Isa hin galleef garuu gatiin qabdu siin jechuu danda'a. Inni hin galleef garuu waan barbaade siin jechuu danda'a. Inni hin galleef garuu wanta barbaade dubbachuu danda'a. Garuu siin kakuutu sirra jira. Naani kanaan booddee namni sitti bu'u hin jiru akkumatti jiraadhodhan. Amma gaa firdeenii kennaniif. Amma gaa waa akka jiru faanaa jiru baraa jiru. Amma gaa dubbiin tokko akka jiru baraa jiru. Haleluuyaa. Maqaama gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka Waaqayyo si faanaa jiru. Diinonni keessa warri si jibbanis warri si jaallatani arguu jalqabani maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin. Yaa. Haleluuyaa. Meeqa egaa Isiyaaqiin biyyichuma keessa midhaan facaase dachaa dhibba galfatee. Biyya sana bokkaan rooba hin beeku bar. Akkamitti ta'e yoo jettan kakuudha. Akkamitti dhufe yoo jettan kakuudha. Waaqayyo jennaan cirrachatu warqiidha booko. Biyyootu daayimendiidha. Waaqayyo jennaan ati biyya guddate jiraattee yookiin immoo barbaadde jiraattee yoo miti. Waaqayyo jennaan iddoo Waaqayyo jedheetu guddaa. Jitan sokam madato come meshikaraso. Jira Yesus. Ella kanuma irratti biyya sana keessatti eebbifamuu jalqabe. Inda'um sababa Isiyaaqiif bokkaan roobe. Sababa Isiyaaqiif qotanii argachuu jalqabani. Haa ta'u iyyuu malee Isiyaaqtu isaan caalaa waan argateef isatti naaffaa kaasan. Otoo beekan jarri kun ikkoo cal jechuutu irra ture. Otoo beekan jarri kun himee cal jedhanii dhaggeeffachuu ture. Waaqayyo si eebbisu jechuutu hin jenne isaan kottuutti nu gidduudhaa bahiran. Sababii isaatiif eebbifamanii. Sababii isaatiif nama ta'anii sababii isaatiif biddeen nyaatanii jiraatanii ofirraa ari'an.
yeroo tokko karaa namaa taatee jibbamta. Yeroo tokko nama gargaartee mee hamaa taata. Yeroo tokko mee karaa namatti agarsiisteetu mee ati immoo nama gatii hin qabne jira. Ati waan gaarii gochuutti itti fufi. Waan gaarii hojjechuutti itti fufi. Gatiin kee nama bira miti Waaqa biradha. Haleluuyaa. Aw. Waan gaarii godhuudhaaf waliin dorgomaa jedha Phaawulos. Gaarii gochuutti jajjabaadhaa. Gaarii gochuudhaaf waliin dorgomaa. Malee waan biraan jedhuun gaarii gochuutti waliin dorgomaa. Waan gaarii hojjechuutti waliin dorgommiin keessanis haa ta'u malee waan namaa hojjechuutti hin jedhu. Waan gaarii godhuutti waliin dorgomaa. Waan gaarii gochuutti. Kottuuti nu gidduudhaaf ati nama gatii hin qabnedha jechuu barbaadan. Abboo koo namittiin qulfii harka jira. Siin galle malee qulfii samaayitu si harka jira abboo koo. Wanti xinnoo miti. Kakuu nuyi fuune kakuu guddaadha. Kakuu nuyi dhagaa jiru waan guddaadha wanti xinnoo miti. Maal taate ati? Maaliif akka warra biyya lamaatti yaaddaati? Maaliif akka warra kaanitti walii gadi taasammuun kee kakuutu sirra jira siin? Gaaf tokko satatee deema kayeetu hin agarre Eliyaasiin har'aa kaateedhe. Hamma waaqni tolfaman jalloonni biyya kanarratti akka taatutti jedhe. Ani immoo garaan koo waan gaddeefere bokkaan hin roobdu biyya kanatti fudhatee ma badee biyyatti. Hin barbaadanii dhabanii. Furtuu dhalootatu si harka jira siin. Dhaggeeffadhu furtuu dhaloota furtuu biyyaatu si harka jira malee kan beddeen irra kan darbedha kan kee booku. Waan xinnoo irra kan darbedha. Waan guddaa baattee jirtaati. Waan cimaatu si harka jira. Achuma ol ka'iti siin galle malee lammuun jirre lammuun siin mijatan jirre kana keessa ol ka'iti Yesuus itti waamiyaati. Ani waamee olee beekaa. Waamee gadi naqee beeka waan baay'ee. Waamee bukkee darbee beeka waan baay'ee. Waamee abidda keessa olee beeka. Balaa hamaa keessa waamee olee beeka. Maqichi sin hojjeta kakuun narra jiru sunis hin hojjeta. Ati kakuu jiraatta kanaan booddee kidaannoo miti nooro. Waaqayyo akka jiraadhu jedhee si waame malee akkasii miti akka dubbii isaatti akka nu jiraannuuf kakuu nu waamee lafatti si fide Waaqayyo. Haleluuyaa. Naan namichoo jira kakuu dirra jira. Nu gidduudhaa ba'innaan otoo nuti waan baay'ee jennayyuu. Sababii kotiif akka hin taatan, sababii kotiif guddatan, sababii kotiif kana taatan jenna tonuti. Isiyaaqiin garuu hin jenne. Hin jenne Isiyaaq. Akkeere gadi bu'e gadi hin siqee. Haleluuyaa. Siqe abbooti. Hin dhumne siqi dura kee jira. Hin dhumne. Haleluuyaa. Maal jedhe Phexros himan achi butaa markaba keessanii. Maaloo halkan guutuutti dadhabne irraa Maalu no halkan guutuu achuma bulle waan tokko iyyuu nuuf hin taane itti buti abbooko jennaan ergati jettee hin darbannadan si abbooko dura kee jira asirraa yoo dhabde achiin dhabdu har'a yoo dhabde bori hin dhabdu har'a yoo jibbame bori siftaanis cufaa miti har'a yoo jibbamte jibbamaa hafta miti har'a yoo ari'atamte ari'atamna hafta miti har'a yoo arrabamte arrabamaa hafta miti kakuutu sirra jira kakuun immoo lama boorsa kakuun immoo lama qaba kakuun immoo lama jiraachisa. Yaa innaan naqee gadi siqeetu mandaricha keessaa bahe dunkana san dhaabbateetu taa'edha. Achittis kan nama dhibu keessaa jarri warri geeraraan kuni namicha kana biraa nafne ilaala nama kakuu biraa hin hafamu hin ari'atamaa jedheera. Namni kakuun hin jibbamaa sin hin jedheera. Namni kakuun waa baay'ee keessa darba. Innaan boolla qotee dachaa buufatee mana ijaarrachuu gaafa inni jalqabu Isiyaaqitti ammas lolatu ka'e. Lola akkamitti ka'e amma dhaqanii wanta ati goote kun biyya keenya burqituun ati qotte kun kan warra keenyaati. Abrahaam garuu burqituu inni qote kan abbaa isaati.
kalabboota isaanii kalabbaa isaa biraaniin qotee baafate. Isaan garuu kan keenya ittiin jedhan. Ameen ameen ameen. Abboo koo yoo falmamneyyuu yoo wallaansoo qabamneyyuu mo'amna osoo hin taane hin moona. Kan nu moosisu kakuu nurra jirudha. Kan nu dhaalu kakuu nurra jirudha. Kan nama si godhu isa sirra jiru kakichadha abboo. Kan keenya dan Isaaqi lammatti masaanii hin qabu darbee qote warri geeraraa ittuma siqte. Amma dhaqee gaafanni qote jedhu ilalaan akkeere isa jalqaba gaafa isaan ittiin mormanii akkeere isee akka jedhe ishee jechuun falmaa jechuudha. Isa kan keete irratti kan kooti isa jedhamu. Isa kan isaanii hin taanetti waan namaan falu akkasuma deessokke. Amma dhaqee gadi siqeetu dachee amma sana keessatti qotee namichi immoo waaqayyoota maanaa jiraamu. Isaaq duukaa kakuutu jira. Miilla isaa duukaa kakuutu jira. Wanta inni hojjetu duukaa kakuutu jira. Eebbatu jira jaraaf garuu hin galle. Laala jaraaf garuu hin dandeenye. Ammas qochisiisee dhaqee baaseenaan ammas jarri biraa namne. Dhaqxeet ammas waa ittiin jedhe. Siitanaa jechuun amajaajii jechuudha. Amajaajii baay'ee qabda dhiisi. Garuu sin nyaattu. Garuu nun nyaatu. Garuu waan nun godhu. Kakuutu nurra jira dhiiga Yesuus Kiristoostu nurra jira. Dala doso komena kafafa sokoba. Eyye. Amma dakkisi keetu dhaqeetu qochisiise. Gaamanni dhaqee ammas qochisiisu waan tokkotu ta'e. Wanti ta'e maa inni burqaatu ba'e. Reeboot jedhee moggaase. Reeboot jechuun bal'aa. Amma gaafanni mandaricha keessaa ba'ee dhaqee mandara ijaare. Amma gaa Waaqayyo nu bal'iseera. Iddoo kana jedhee mana qulqullummaa Waaqayyootu iddootti Waaqayyo waaqessantu jiraachuutu malee bal'ate. Ilaalaa lolamaa naftu. Ari'atamaa naftu. Haleluuyaa. Dhiibamaa naftu. Jooraa hin naftu. Waaqayyo iddoo kan kichaatiin sigaa. Namu. Namni kakuu dhibamaas, jibbamaas, waa ta'as hin hafu obboleessa ko. Obboleetti ko akkasi. Mala rasse kamoo tokko malatu. Ameen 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 ameen. Amma gaa warri kaleessa hin gaddan galleef warri waa'een isaaf hin galle warri waa'een namicha kana isaaf hin galle barbaacha dhufan. Akka Waaqayyo si faana jiru argineerra. Akka Waaqayyo si wajjin jiru argineerra. Akka Waaqayyo si jechuun nu eebbise argineerra. Maaloo amaan irratti hin godhiin ittiin jedhan deebi'an. Ilaala akka kun irra jiru tokko namichi kun isin haa balleessuu deeyyuu balleessuu danda'a. Akka bara keenya miti namichi hubataan akka jarri baddus beeku. Maaliif yoo ati eebbiste nan eebbisaadha waan ta'eef abbaa isaatiin kan jedhame isaanii. Yoo ta'e abaarte nabaaraan isaan duukaa jira jara maatii kana duukaa jira garuu hin jenne. Isaanis waan beekani maaloo hamaan nurratti yaadin hamaan nurratti hin godhin maaloo isi jaallanna ittiin jedhan. Inta bukaleessa garuu ari'anii baasan. Warruma ari'anii si baasantu si barbaada. Warruma kaleessa hin gadda maqaa si balleessaa turantu si barbaada amma. Warruma kaleessa hin gadda akka fedha isaanii jiraachaa turantu si barbaadu jalqaba amma. Haleluuyaa. Malara soko mana ke amam. Isaanumatu gaarummaa kee dubbata. Warruma si jibbantu gaarummaa kee dubbachuu jalqaba. Maaliif kakuutu sirra jira ka? Gaafa nama mijachuu didu warruma qajeelota jallaa gargaara bara. Fagoodhaa dhufa sitti hin fakkaate. Isuma kaleessa si jaallatu sirratti ka'uu jalqaba. Isuma kaleessa waa jedhutu waan warqee koortuma siin jedhutu dhagaa koo siin jechuu jalqaba. Garuu isaa faamileen kellaafin, isaa humnan dhabin, isaa waan jedhin, isaa abdii keen kutatin, isaa humna keen kutatin, Waaqayyo si wajjin jira. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Meeqa gootan amma Waaqayyoon isinii kadhadha. Kadhan nama Waaqayyoodhaani. Saatiin kun saatii misaati nu bira yookiin immoo saatii laaqanaati jechuudha. Mee kadhannaa laaqana keessas kadhannaa Daani'el keessas tokko ganaman kadhataa guyyaa hin kadhataa galgalan kadhata. Kadhannaan saatii kana humna qaba.
humna qaba saatiin kunis saatiin sagalis ganamnis guyyaan kunis guyyaan walakkaa humna waan qabuuf mi amma siniin kadha waaqayyo sin jajjabeessa asumarra sin jajjabeessa share godha namootaaf gurubbiti share godha amma siniin kadha haleluuyaa siniin kadha waan ta'eedhaaf na eegaa Dekateno na ega namoda share goda rasika motoko mashika hila rasika motoko mana toko mama calluma jedha amana amanti kanno amanno gowummaadhaan calluma jedha amana gowummaadhaan amana waaqayyo sin gargaara leta sekao tapratika varashuka brota masika mama baba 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 shila la la do do baba Hilara se kabata kota pase la rato koma ragado Lota kase kababa Chula rata to ko baba baba soko parato Lata se kababa baba soko bada to ko barasho la barato ko baba seka Amen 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 Lata kashika bota kia maka Jesus Christosin omnike chabe abdinke kai lafa chabe maka Jesus Christosin akau yero kana nana jaja maka Jesus Christosin kan kaya to maka Jesus Christosin omnike kan kanare famiato amma yero kana gazi omnike kanare famiato abjunke kanare famiato maka Jesus Christosin hare fami kai maka Jesus Christos namicha naziritin ala la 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 Hila rasia kaba arbana kana dagge kocha shero litera Sorano barrio egara dille godere etne man sodan na barsa galla boju borre behila ya shorum bode ken to ko jiro warre na gasido watani no dike tu maniro Sagala boju borre me ilani jai shorum bode kenan to ko jiro warre na gasido matani no dike do manero barati ku bezi bandu kawa jandu jierote kaida budara ke sa urgu bandu gada loke evnike achiyal baye nanno ke sisaga jira Chitake umada yetu Yesu singam kabara Sodano barrio ka egara dille yode ere Etne man sodan na barsa galla boju borre me ilani jai shorum bode ken to ko jero barre na gasido watani no dike du manero Se kamo takia baba sila do takia mamaria ta. Ke devi chale to. Sange zine na tu arkhara de ganda na to. Dano bile sirra ka. Ala rase kama na to Gari bai irra jale pada no dikhe. Mana rase kamo ta rashi la ra la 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 to. Etne man sudan na barsa galla boju gore. Me ilani jai shorum bode ken to ko jero warre na gasido matani no dike do manero amana amma qilleensi siraasaa jiru wanti humna keenyaataa jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin dhukkubni jireenya kee raasaa jiru arrabsoon jireenya kee raasaa jiru biyya keessa jiraattu ari'atamni siyaasaa jiru maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin yeroo kana kaasee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirra gabaa'e mana keerra gabaa'e gaa'ila keerra gabaa'e jedhu maqaa Yesuus Kiristoosiin mormeera galgala kana
Yeroo kana kodi yeroo sagaleen kun lafa itti sagaleen kun dhagaamut maqaa Yesuus Kiristoosin sirraa hajjatu maqaa Yesuus Kiristoosin maaraashee qaboo raalaatoo komaa laatoo sokkee faaraatoo gaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin yeroon kun alleluuyaa yeroo mo'ichaa yeroo itti humni kee haareffamu yeroo itti jajjabaatu yeroo ati itti lafaa kaatu sifaatu maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin. Alleluuyaa. Raafama jala kan jirtu. Boqonnaa dhabdee kan jirtu. Oh, alleluuyaa. Jibba jala kan jirtu. Alleluuyaa. Sitti mari'atamaa kan jiru. Mo'icha Waaqayyo namaa kennuun galgalana. Maqaa Yesuus Kiristoos mo'ichaan ba'i. Mo'ichaan ba'i maqaa Yesuus Kiristoosin. Cufaan dura kee jiru maqaa Yesuus Kiristoosin sirra habbanam. Dura keetti habbanamu maqaa Yesuus Kiristoosin. Maqaa Yesuus Kiristoosin dura keetti habbanamu. Raasee laaraa laabaa baaba. Habbanamu. Ilamma Waaqayyo namarraa bana gala. Waan ati jala jirtu qilleensa shiraasaa jiru Waaqayyo amma gabsirraa godha. Gabsirraa godha. Gabsirraa godha. Biyya keenyarraa gab godha. Lafati irra jirtu gab godha Waaqayyo. Sirraa gab godha. Raala. Maqaa Waaqayyootiin sirraa gab jedha. Alaala. Sirraa gab jedha. Sirraa gab jedha maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gab jedha sirra. Alleluuyaa. Mashila katoso. Marat soko prota mamarashi kabo. Malata soko prota nandija kieta soko balarada tosa. Nandubbat galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosin baasirra jiru firraa dhabi. Baasirra jiru firraa dhabi maqaa Yesuus Kiristoosin. Yeroo kana akkasitti baasirra jiru ofirraa dhabi. Mana keerra ba'aa jiru ofirraa dhabi. Jireenya keerra ba'aa jiru maqaa Yesuus Kiristoos ofirraa dhabi. Darbaddeera sirraa maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin. Amma bilisa baa maqaa Yesuus Kiristoosin. Waanjoon si qabee jiru sirra hacamu maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin. Waaqayyo bara keessanaa eebbisu. Jiruuf jireenya keessanaa eebbisu. Eebbifama yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Peejii kana like gochuu hin dagatina. Namni like hin godhu yoo jiraat peejii kana like haa godhu. Sagantaa irraa argachuu dandeessu waan ta'eef. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifama faarfannaa kana guutaa ta'uudhaan kakuun akka isinirra jiru. Namni kakuun irra jiru nyaatamu. Namni kakuun irra jiru waan ta'u. Namni kakuun irra jiru hin darbatamu waan ta'eedhaaf. Akka kanatti amanaa Waaqayyoodhaan waaqeffadhaa. Asii bahee barliba laba namaa waan gammachuu fayyina isaa namoota argantu jiru waan ta'eedhaaf. Isa kanaaf gammachuudhaan dhuguma isiniin jedha. Sagalee kana dhageessaniif lootaan bakki aboosu kubaababa. Ilaalaataa kaasee kamoraati abaabaadhaati kamoraati kana solarase kamaraalaatea. Ameen. Ila asuma baatanii namoota gammaddan namoota Waaqayyo sin gammachiisutu jirtu. Uneet እግዚአብሔር namoota Waaqayyo sin gargaaru sin kutu jirtu. Fayyina keessan kana biratti argitantu jirtu. Bilbila waan haaraa kan dhageessantu jirtu. Torban kun siniif torban mocha kan ta'antu jirtu. Torban kun siniif torban keessa bilaan kan namoota ta'antu jirtu. Haleluuyaa. Raala. Malo share goda hallelujah. Sirratti ata wanta dangalgala kana ilala wanu maddan to gammachu maddan to bokolla maddan to ana galbi maddan to sirratti waamera maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin galgala kan gurri kee waan haaraa dhaga'u maqaa Yesuus Kiristoosiin gurri kee waan haaraa dhaga'u maqaa Yesuus Kiristoosiin gurri kee waan haaraa dhaga'u. Faarfannaa kana amantiidhaan share waliif godhaadhaan amantiidhaan walii wajjin waaqeffachaa Waaqayyoodhaan ammas deebi'ee isiniin kadha. Haalli ulfaataa beektoota raasu gogiyyoo dhufee dhaloota irratti nama mitinna itti siqadhee waadaa keenyatu kakuu dhiigaati.
Amanga utu rege beku Ofitta male madanaaf gale Markam ni jabdus du'anan oole Inshakku ergani harka sangale Chubba mata'u otu beku Ofitta male madanaaf gale Markam ni jabdus du'anan oole Irrafamu ergani harka sangale Aloni ora fame muka kabata dabe kae karana badwan dimsaf karajal kabe argite karana badwat waaqayyo karasin nab haleluya dimsaf karana batte karana badwat kakutu jira mana kerra kakutu jira serra kakutu jira bolesa ko boletico kaku jira ta kakunya te jira ta kakuran jira ta kansigen gezu kakuna karana battu karasin nabu akayo haleluya isi achene surko fonte iddo yonna kadifte ana chuman tabata lafanne nakewate Jalota wajimite, santota wajimite, gaba wajinismite, anko kubasa dufa. Ali chapse nambisu, udinne koti bufa. Jesus kira, Jesus kira, Jesus kira, Jesus kira, Jesus kira, Jesus kira, Jesus kira. Jira banke Jesus jira. Mana ke Jesus jira har'a yusitti dubbata jira si jajjabeessaa jira nama si godha jechaa jira waan haaraan godha jechaa jira Jesus jira haleluya jira hin nammayyu jira sodaatiin mataan cabin hin raafamin jira maqaama Jesus Kristos hin raafamin ati Jesus jira Jesus jira Jesus jira Jesus jira Jesus jira Jesus jira Sukanisa alota jikun dachin yonna marfame Wagesun kenya ituma fufa kan kenya gatini fannotti dume Waqe fannan itti fufa lallamni itti fufa jireenya itti fufa farfallan itti juma kan kenya ol waaqarratti dhume tamannoo irratti dhume waaqarratti dhume Jesus Kristos fidan raawwaddeere haleluya fannoo tolume ani raawwaddeera isin immoo jabaadhaan hojjete Jesus kanaaf ati waaqeffadhu ati callama jedhe waaqeffadhu wallaan sodarbi waaqeffadhu ati Kansa kanta nakamin badu kana sanmuko akekatera Errafa mina borarra miti oftichi durse igandarbe Sake salva isaratof gatem dem sakutti fufa Oto inni jirus jore gadin ta'u jecha saa qofa dhagal man kan naga'u abdine gare ko isake salva isaratof gatem dem sakutti fufa Oto inni jirus jore gadin ta'u jecha saa qofa dhagal man kan naga'u argamen dhabamu kan isattof laate mul'ate nogatu kan itti bakate lafa onarratti tujulle sagubsa abdi dukkana inni bariisisa alli ulfaate dhaloota dhufe abdiin yemmuu dhabamu oftaan dandiin jireenya kun darka badee namni yemmuu golamu oftaan dubbate seesuu nama mitinne raawwatu
raawwachuu jira gooftaan nuuf kakuu galeera deebi'ee dhufaa kana garasis jireenyi jira gooftaan nuuf kakuu galeera haalli ulfaatu dhaloota lubbeen yommuu dhabamu gooftaan nuuf kakuu galeera daandiin jireenyaa hunda harka badee namni yommuu golamu gooftaan nuuf kakuu galeera dubbatee seesuu nama mitinne raawwachuu jira gooftaan nuuf kakuu galeera deebi'ee dhufaa kana garasis jireenyi jira gooftaan nuuf kakuu galeera. Ela asirra maqaanatti mul'ataa jira. Bakkalchee barsiisaa isti lakkoofsa tokko naa barreessi waan asii kadhuun qaba. Warri dhaga'aa jirtanii lakkoofsa tokko barreessaa jiraati. Bakkalchee barsiisaa lakkoofsa tokko barreessi waan asii kadhuun qaba. Dafi maal lakkoofsi keessanatti mul'ataa hin jiru. Warri dhaga'aa jirtan lakkoofsa naa barreessaa. Tokko barreessaa. Marashikaba toko barasikaba. Okay. Si aibis waaqayyo ela waan isaan beeku bakkalchee bariisaa waaqayyotu dura keeti ammayyuu waan bana karaan sii baasa. Karaan sii baasa garaa keen gammachiisa. Karaan kee wal siif qixxaata. Daandiin kee wal siif qixxaata. Waan isaan beeku fuula kee fuuldura waatu jira. Wanta jiru sanatu waataan geeffamtee jirta waaqayyo garuu karaa kee nan banaa gammachuun keessa kee guutaa fuula kan duratti waan gammaddutu jira waan waaqayyo sii banu tokkotu jira. Haleluuyaa. Waan waaqayyo ofii isaatii sii banu ofii isaatii sii godhu tokkotu jira. Haleluuyaa. Dhuguma siin jedha waan dhageessu waan waaqayyo ofii isaatii sii godhu waan argitu qabda kanarratti. Asirratti dhugaa ba'u hin dagatiin shar waliif godhaa amma nan kadha waaqayyo namootumaaf hin garadha dhuguma siin hin jedha hin danda'ama siinis ibtuu tasfaa'e lakkoofsa lama naa barreessi dhagaa jirta yoo ta'e ibtuu tasfaa'e lakkoofsa lama barbaada likaasee kamoo tokkomaa hela rase kamoda baba ilma bakka dubbadunaan jedhaa jira waan hin danda'ama bakka waan akkatti kanatti hin danda'ama waaqayyo to asirraan nama fayyisoo otoo nama gargaaru otoo nama hiiku argeera. Haleluuyaa. Eeyyee haleluuyaa. Ibtuu tasfaa'e hingaa jedhe waan isaan beeku kanaan booddee ati hingaa waaqayyo takkannaan jedha hingaa siin jedhe amma kanaan booddee bakka yaadaan wantoota garaagaraadha dhumna kee baratitti fixxu miti siin jedhe waaqayyo. Lamuma keen eebbisa jireenya keen eebbisa kanaan booddee hingaa jedhe waaqayyo hingaa siin jedhe afurri waaqayyoon hingaa siin jedha wanta ila hingaa siin jechaa jira laasoo komproota makka atoo joko marashilara laataase kama mamarato komarate. Haleluuyaa. Nga haleluuyaa. Hingaa jedhe waaqayyo gooftaan leetaase kroota memeta kibonomo mamara laradaba inga kanaan booddee waaqayyo karaan sii baasa. Eebba godhe waan harka keetti kennutu jira. Waan jireenya keetiif kennutu jira. Waan silaadhutu jira. Siin jedha afurri abbaa koo. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Hababaa gammachuu wayitu si dura jira. Baga gammadde jedhame ababaa fidamee sii kennamutu jira. Dura kee fuuldura kee waan jirutu jira. Haleluuyaa. Gooftaan akkanaan jedha. Sin gammachiisa hin arqitaa siin jedha waaqayyo. Galateeffadhu. Waaqayyo immoo hin godha. Barri kun siif barri fuula kee fuuldura jiru bara gaddaa bara gatii kaffalu osoo hin taane bara eebbaa sii ta'a jedhe waaqayyo. Haleluuyaa. Raseka mama hila raseka marato komalada dota bakia seba. Amen. Jira male barkara anjumsa. Jeda banke enyutu sadursa. Amen. Jira male barkara anjumsa. Jeda banke enyutu sadursa. Amen. Jira male barkara anjumsa.
jedha abbaan kiyye eenyutu isa dursa. Namoonni isin dhukkubaa jiru lola hamaa keessa jira kan jettan duwwaa lakkoofsa 9 barreessa. Daba rota nama lato sokibana shika. Daba cosa gal barreessa. Barreessa la cosa gal. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin fayyaa. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin fayyaa. Raala. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin fayyaa. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin jireenyi keessa manni keessa naa fayyu maqaa Iyesuus Kiristoosiin. Eebbifama Waaqayyo isin haa eebbisu jireenyi keessa naa eebbifamu. Peejii kana like gochuu hin dagatina. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Yaada yoo qabaattan nu bilbilaa. Carraa Waaqayyo nuu kennetti guddaa gammadaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifama.